Kabajamtoota Jaallatamtoota maatii warraa Raadiyoo Madda keenya jira jirtu kan jiraattanii akkuma beekamu guyyaa har'aa gabayaa sanbateeti jechuudha. jechuudha. Bikka Sana kitaabonni hedduun ni argaman kitaabni gurguraa jechuudha. Akkasuma kitaaba namni barbaaddanillee kitaaba asii argachuu dandeessanii kitaaba gosa argatanirraa bakka feetanaa dhuftanii argachuu dandeessanii waan barumsa argachuu keessanii waan seenaa keessanii asii irraa argattanii gabayaa asirraa godhatanii akkasuma immoo hawaasa keenya illee akka akka kana wallaalaa keessa dubbisaa ifatti bahu barumsa gurguddaa asirraa argatan jechuudha. Kanaaf Hundi keessanuu akka asii dhuftanii warraa bitatan dhuftan jechuu barbaadetti guyyaa kun torban itti yeroo tokko qofa argama kanaafuu dhuftanii akka akka kalaama illee irraa baratan rabbii seenallee irraa dubbiftanii sammuu keessan illee ittiin qaroomsitanii dhala dhaloota dhufullee ittiin bu'aa tan isiniin jenna. Kanaafuu Amma illee gama qaala'iinsa isa gabayaa isin dabarsa waliin turte gaarii jechuudha. Akkuma duraan isiniin jetti ammallee kunoo addunyaan uummata keenya harkatti lallaa fuudhaan kunoo haala kanaan uummanni keenya gadi haree naggaadeen itti fayyadamutti jirtu jechuudha. Gabaan illee guddoo Kan buune uummanni keenya qaala'iinsa gabaarraa addunyaa ofiidhaa akkasitti haree jireenya ofiidhaa jijjiiruudhaaf akkasitti waan yeroo namaa ammaa tuni waan yeroo rakkoo taate harkaa qabu fuudhumtee wanti alaagaa hin jiru. Kanuma Kanaaf uummanni jireenya ofiidhaa waan godhu hoggaa dhabe addunyaa tamana qabu gurguruudhaan lubbuu isaadhaa taarraa kan bitachuu jira jechuudha. gaba Waan har'aa amma reefu walitti bu'aa jira. Sa'aatiin amma Kun sa'aatii 3 jechuudha. Inshaallah. Meeqa Boqon meeqa ba? Meeqa? 90 5. Hundi isaatu 90. Kun uummanni keenya akkatti Huccuu bitachuudha hojii dararamaa jira. jechuudha. Huccuun akkasitti qaama. Huccuu Humna olillee jira uummanni keenya jireenya. hedduu rakkataa jira. Maaliif Abbootiin qabdu hundi ishee waa jabeessitu uummata keenya miidhaa jirtu. jechuudha. Kanaafuu Hundi keessa isinuu sagalee taatanii fi uummanni keenya kun akka rakkina kana keessa gochuun dirqama jechuudha. dirqillee kanuma waliin ilaalu. Huccuu kana. ስንት ናት? 180 Kana akkana jedhanii 900. 20 jedhanii inni sun immoo Duraan gaafadhe 900. Meetii meeqa? Amma immoo Dukkana tokkotu seen. nama deema Yaa mana kan dukkan. kana jechuudha. Wayyaa sumee Wayyaa sumee. Isaan. Isaan Isaan ba? Kana isaan meeqa? Kana isaan meeqa? Hamma 350. Itti aanuu. Gurgurumti. Sala. Jaba. Kun haadha kana natti. Itti Jabeessaa jira. jechuudha malee. Kana waliin ilaalu. Jechuudha ammallee Huccuu tokko tokko. tokko. Hammatee duraan namni bu'aan turre amma Nama haala kana maashaa. inshallah Hedduu bu'aa jira jechuudha. Namni baay'inaan bu'aa Amma xiqqoo reefu sa'aatiin sadii jechuudha. Yeroo achi ganaa zuura irratti argachuullee argachuullee inni dandeessa zaamaa guddina namaatiif guddina namaatiin jechuudha. baay'ee ammallee. Meeqa ba? Kun. 60. Gurgurri. Kasaa. Ajiimu. Kan kun. Akkana fakkaatee jireenyi isaati. Manni keenya Jireenya itti jaba. baateen jira jechuudha. Kun daraa. Ammallee toora Cufa godhu waan laala. jechuudha. Meeqa wadalgoo Barbara. eegamaa gurra. Gachi. Inni gamaa sana yoo. Meeqa? Meeqa.